Ayyee attam jirtu fayyaa keessanii Oromoo baga dukkana gannaati baga rabooqaa birraatti waaqayyo nagaadhaan hunda keenya jijjiire barri kun bara nagaa bara jaalalaa bara gammachuu bara guddinaa bara bilisummaa akka nuu ta'u hawwina. Ani dhaamsa kana dabarsu ani lammii shunaa mana barnoota argaa dhageettii gadaa Oromoorraa humna ta'u ayyaana kana kabajuuf yeroo ammaa keenya qophii guddaarra jirra. Ayyaanni keenya baranaa akkuma yeroo tan darbee aafi hawwii guddaadhaan jaalalaan tokkummaan walii yaanee akka kabajnuuf ergaa dabarfachuufidha. Akka kanatti ayyaanni keenya baranaa fulbaana 11 bara 2011 magaalaa Lakkuwas magaalaa Minneapolisitti naannoo Lake Nokmas Okan Mosi Darif 52 marratti han kabajnu yommuu ta'u sabni keenyaa fi jaallataan aadaa keenyaa jaallataan saba keenyaa han ta'e hundumtuu bakka kanatti argame akka ayyaana kanarratti qooda fudhatu koree ayyaana qindeessituu ayyaana kanaa ta'een bakka bu'een dhaamsa koo dabarfadha. Egaa akkuma beekamu sabni Oromoo ayyaanni Irreechaa yoom jalqabe yoom kabajuutti kaan isa jedhan fageenya kana barbaadanii argachuun hedduu ulfaataa yoo ta'e illee sabni keenya Oromoon tokkummaadhaan barootan kumaatama hedduuf kabajaa dhufee addana ga'uunsaa hin beekama. Ammoo gabrummaa saba keenya irratti dhufe irraa nan ka'e aadaan keenya illee dhiibame. Saba keenya gabroomu aadaan keenya dhiibame. Aadaan keenya dhiibamuun immoo eenyummaa keenya ibsuuf hedduu nutti ulfaachisee harki hedduun nutti heddummatee jira. Kana jalaa baasuuf dhiibbaa aadaa keenya irratti ga'e aadaa keenya bakkatti deebisuuf deebisnee cimsuuf deebisnee guddisuuf saba keenya tokkummaadhaan waliin taane waliin kabajuuf tokkummaa keenya agarsiisuu qabna. Kanaaf dhalataan hundi sabni Oromoo hundi aadaa keenya irratti tokkummaa keenya agarsiifne bakka gamtaadhaan tokko taanee dubban bakka gamtaadhaan jiraan bakka gamtaadhaan irratti walii galu dhaabanne saba Oromaa fuulduratti illee nyaata keenya bareedaa keenya uffata keenya bareedaa kan seera keenya sirna keenya bareedaa keenya gaaddisa keenya jalatti dhufanii waraabbatanii akka addunyaatti illee nuu dabarsaniif itti dhiyaachuu qabna. Kanaaf Oromoonni naannoo kanatti argamtan keessumaa qaamaan irratti hirmaattan ijoollee keessa nuu fuudhaati yaa'aati uffata aadaa keenyaa nuu bareedaati nyaata aadaa keenyaa nuu qabadhaati as goottaa nyaata keenya kana amba kana haa agarsiifnu halagaa kanatti haa agarsiifnu uffannaa keenya halagaa kanatti haa agarsiifnu yeroo baay'ee irra daddabalee meera humna uffattanii baatan hin bareeddu humna faayaan fo'amtanii baatan hin bareeddu kana haa agarsiifnu tokkummaa keenya kana haa labsu addunyaatti qabeenya kana qaba Oromoon jedhee sabaa hilama maaleen adda addaa kana nuufaa dabarsu. Kanaaf Oromoon marti guyyaa kana ammas irraan deebi'a dilbata fulbaana 11 2011 magaalaa Lakkuu Minneapolis Minnesota haroo Lake Nokmas jedhamu yookaan Siidariif 52 irratti wal agarree sirni kun ganama keessaa sa'aatii 10 irraa kaasee AM 10 irraa kaasee waan kabajuutti kaanuuf sirna kanarratti argamne waliin haa kabajnu waliin haa jiraannu akkana ta'uun isin jedha. Oromoo fayyaataa hayyee tokkicha waaqaa tokko gurraacha waaqa Oromoo waaqa bokkuu sibiilaa waaqa shanan gadaa waaqa sagaltaman garbaa waaqa salgan booranaa waaqa ciicoo guraatti waaqni nagaan baraa baratti nu dabarsite hooqubaan si haa ga'u hooqubaan si haa ga'u hooqubaan si haa ga'u han dhalate haa guddatu han guddate haa bulu biyyi biyya nagaa ta'u biyyi biyya galataa ta'u biyyi biyya fayyaa ta'u han dhalate nuuf haa guddatu biyya alaa manaa namni nagaa nuuf haa ta'u fayyaaf nagaa baraan baratti hannu qaaressite waaqayyo galanni kee qabeenyi kee ulfinni kee han bara baraa haa ta'u akkanaan fayyaaf nagaa argadhaa ilma keenya walaa agarru Rabbi saba keenya nagaa fi bilisummaadhaan walitti nu haa deebisu jedha. Fayyaaf nagaa Roman Sigale Roman Sigale Roman Sigale Roman Sigale Roman Sigale Ayoro pole tiya hopoli galina jete Ayoro pole tiya hopoli galina jete Oromo bata hopole tiya hopoli galina jete Ayoro pole tiya hopoli galina jete Wakasi kata hopole tiya hopoli galina jete Ayoro pole tiya hopoli galina jete
Kaguya da fole tiya foli galina jette yole kololeko yamabo dina takali yole kololeko yamabo ajesa jesi yole kololeko yamabo dina majasi yole kololeko yamabo kilondarate yole kololeko yamabo mana gubati yole kololeko yamabo kerombarate yole kololeko yamabo warra durbati yole kololeko yamabo kololeko yamabo kololeko yamabo kololeko yamabo darare kello muka jale jette baboni yo akko tarsi dina ke manjasi jette baboni yo akaro moshawa dina jesu nawa jette baboni yo Yagota hararge mogga tansi arge jette baboni yo akagota vale ajesu wallale jette baboni yo yakero warga mogga tansi arga jette baboni yo yadarare huyus yonjetu dudan kutu huyus ilali yole kololeko yamabo dina takali yole kololeko yamabo ajesi